كنوادا جلالا ننجرا بربادا أبسسين سباباكيش galatoon mashika ماشي baay'een isin kabajaallee gaafsan akka carraan argine ture أبسس dhugaa rabbiachi gaafa isaan koomentiidhaan natti himan ijoolleen nan isin eege baneen sheeritti godhaa jedheen isin eege anillee baay'een isin kabajaa du'aa immoo naa godhaa ammas nan isin jaalladha رب أمري galatoon سيار إيرس وأنا تياد ربي سيهاقوت قد قل مجي وما تياد تهد ربي نتين سيهاقو ربي كجيلو مار سيكن كان سران فرتي كبجاتي نما قبض تقا قبض قد قبض ربي تنما كنا وان سيكن كان ربي سران فرتين إيران سيهادا بلو وان هويته هند ربي سيهاقوت ربي جرو تجرو بريدو ربي سيهاكاو آكراتي اللي ربي سيهاتولتو اللهم صل إن شاء الله سيدوبة اللي سيكن أنا باكش تولينا قلنا جزاكم الله خيرا galatoon baay'een gammadee baay'een gammadee dhugaa rabbi baay'ee والله أمانة بلتنا جالة تمان والله بلتنا جالة تمان همزة ركعتا كروت المجرة بقدر أنا هيك بابا ربي قد وانا جتات سبينا وججاني في فارس وزونتاني وانا أنا ستونا جالة تمان كرو فواد لا كرو مس فواد بيرا فواد أرسيني لين كنتو فوين جودا غافن دكيلة تكن نوبي مو بين أنجلي أنجلي دمي لتكن نانجلي كرو برايم سيد مجرد كده تبدي فواد يوم كذي بمير فيدو فواد والله يدين لكن نوبي مرباد وما ميرا وان إني نقول يجور أني مجنون نندو أبوليس كودي جرانا أبوليس كي جاكم تانجلي بيبي جارا تبدا نيجو تاني بدا أبوليس كودي جرانا اوفسي ابو يا افشيرني دابرتون يو أبوليس كودي بيبي تبدا جرانا فواد أنا في ما ميكي تقول أنا بدر أقول لك كذي بعد نقول كوي مو بي انا وانت كان والله إني تعبت جدا سجالة ده اللي كده جنا يونا جالة تاي نكي كذي نانجني ابشر مو بي أنا فواد كلون لا فواد لا رجع بدانا يا جرانا أول ما يوتي كور أول ما تيمتا أول ما نمتي أول سكى أنكراتي وامي كبار نتايا ابشر أما مو برو إسلام جرا وجورا إسلام جرا رجع بدا ورو ilmi namaa afaan oromoo keessan hundi keessan iyyuu dhaggeeffadha. Isaan jedhamu maal na godhe? Kuwee maammeedhaan gaafan jalqaba haasa'u gaafan mana isaa tiktookii banateera jettee isheen natti gootu. Rabbii guyyaa jalqaba inni agarsiisuuf guyyaa inni jalqaba agarsiisuuf dhugaa anaas siyaamee kuwee maal asii jedheen rabbii jedhee obboleessa naa ta'ii jedhee bistira keessa gootii sitti dibannee waa inni hojjetee hunda fu'ee sitti dibannee. اوفسي مو بي Sitti dibannee fu'ee rabbii jedhiiti. please Waa hunda jechuudha waan namatti bachuu dandeenya hunda dibannee. Kuwee adaraa dhaqinaan jedhii mucaan kun na miidhee jira. Natti taphatee jira obboleessa koo hangafaa anaadha qabu abbaan qabu sila abbaa kiyya ta'e kana jiraachisu isaa na miidhee ifaajee koo balleessee waamee kanatti godhe biyya namaa keessa sababii isaan ta'aa jiraa jedhee itti badee afwaati lakkinaan jedhe bu'ee wayyoo ابشر wallaahi jechuudha wayyaadha jechuudha nama bitaate jechuudha isaaf haadha koo hin himne kunoo viidiyoo sinii gallisuu hin danda'a jechuudha. muu bee Maameen arrabse jedhe wallaahi wabillaahi barreeffamni isaa ittiin natti mate yookaan maameen danda'u ofirraa mee isaaf kanaan maana koo haasabsaa jiru jechuudha. Kan abbaa koo qablitti arrabsaa jiru fuwaadiin gaafadhaa. Kunootila ijoollee harargeeti jimma miti waa ragaa jimma waaman an kan nuti walitti na deebisee fuwaadi muu bee tokko jedha lammaffaa immoo isaaf yoo maameen arrabse ana arrabsaa. Faare koo qablitti arrabsaa jirana. Kabajamu baalkii waan jedhu se'an isaan nan jaallatu oromoo dhaggeeffadhaala. Isaan jireenya koon jaallatu. Xaba beellama kootii irratti bu'e. Gaafa ta'u beellama kootii dhaggeeffadhaa himadha. Inni manne waamee kan dabarse beektaa xabni beellamaa sun marsii irratti ta'e jiran. Anoo oromoon Liibiyaadhaa ittiin baasee jiran anoo birrii fudhadhee gallee maal irraa fuudhee jiran. Ikkii waliin irraa qabdan kottaan irraa fudhaa. Yaa jiran irraa bu'aa rabbii jedhaati xaba beellamaa wayyaa taphadhu jiru kana booddee. ابشر Rabbii jedhan irraa bu'aa nara. ابشر Obboleessa qabaatan irraa bu'aa.
أدرى ربي الله وأكرم تدوي يدو بيدي وأيوه Move, Move, والله لا ربي كذا وجينا listen, move. وفلت جيزة ورب الكعبة سببي كذا نجلا نرى كرا خلاص نرى كرا جلنا وياه Abshir Move. وي Abo kinjeti obboleeyyan kiyya أنت namni نادي كنا تامين لما تبدي نبي تكلم سنيو جنة بدي جرا أم بس ممكن أتنو لما أنا يا ترى جرا ناش ما أنا نسيت كوني جرا ناش أي يوم بني abo سكون لما namni رمسي أنا كون رمسي داد يوم بني سكون سير رمسي أنا كون رمسي داد قبل كذا سلوا أنا كل جنجر أنت بيتولا جولة كيف لا كون نيجي ربي جري لك جنجر ijoollee arge nama arrabsitu takutaan nama qooddu taasaa badaa haasoftu gaaf tokko mana kan kee keessatti jecha onnee na tuqu tokko dubbattee waliin arrabsinaati yoo namni isin arrabse an Oromoodha jedha. Oromoon arrabaan akka hin beekamne. Oromoon nama arrabsine ta'uu beeksisa addunyaa irratti jennaan. Guddisee si jaaladhee, guddisee si kabajje, guddisee bakka guddaa si laadha guyyaa sanarraa qabeeti. Sima duuba du'aa illee si kadha. Akka abbaallee ta'e, akka hangafaallee ta'e haala gaarii qabdaa, akhlaaqa gaarii qabdaa naa ulfaadhu galatoomi. Tanumaaf sitti ergadhee guddiseeti. Haala qabdu kana obboleeyyan keellee barsiisi qoodiifi. Yeroo tokko tokko mana biradhuutuma mee haalli amma itti jirru kun bareedaare jedhiiti itti himi. Odoo akka kan kee kana ijoolleen teenya nama 50 ijoollee akka keetii arganne ani akka Oromummaan garaana nyaattanii Itoophiyummaan garaana nyaattanii insaaniyyummaan ilma namaa ta'uun garaana nyaattan. Amantaan ka onneen isaa itti amane. Hundi kennaa waan keessi keenya itti amane qabanneerra. Amantaadhaanis nama qoodeen beeku jiruu kiyya irratti. Yoyya ashama harka fuune ilmaan Oromoo biyya abbaa keenyaa Oromiyaa jirtanis ta'e kanneen jiruu baqaadhaan addunyaa garaagaraa keessa jirtan nageenyi kiyya jaalalaaf kabajaa bakkaaf haala jirtan hundumaa keessatti isiniif haa ta'u akkam jirtu jiruuf jireenyi maal fakkaata yeroo darbee dhimma Ameerikaan carraa namootaaf kennite isiniif kaasee namoonni gaaffii keessan ammallee jabeessitanii itti fuftaniiti kan jirtanii isa kanaadhaaf ammallee wanti jedhu qabiyyeessaa maal akka ta'e stranger to strangeriin maal akka ta'e akkasuma immoo sponsorship by naming kan jedhu kun maal akka ta'e isiniif ibsee gariin keessan irratti hojjechaa jirtu jedheen abdii godha. Amma gaa sa'aatiin kuni sa'aatii itti nama Ameerikaa keessa jiru mijeeffattanii waliin dubbattanii isaan biyya kanatti proosesii isiniif jalqabanii galmee garaagaraa guutanii foormii garaagaraa guutanii ulaagaa barbaachisu hundaa dhiyeessanidha. Waqtiin kun biyya Ameerikaa warreen jiraniif jechuudha. Warreen jiru baqaa silas egaa waraqaa baqattummaa qabaachuu keessan qofa malee waan isin iddoo sanatti gootan wanti tokko iyyuu hin jiru. Hojii baay'ee kan hojjetan namoota diyaasporaa keessa jiranidha jechuudha. Maarreen egaa baay'een keessan warreen hagammaa waraqaa reefiyuujii hin qabnellee osoo argattanii osoma waraqaa reefiyuujii keessan sana sirreeffattanii immoo osoodha nama biyya bakkee jiru kanas gidduudhaan mijeeffattan akkaan gaariidha. Baatiin wanti kun keessa eegalu baatii fooliidha, which means naannoo gara hagayyaa yookiis fulbaanaa keessa eegala jechuudha. Hagaa sanatti maaltu ta'uu qaba? Tokko namoonni biyya bakkee jiran kuni garee nama 5 uumanii garee sana ijaaranii maal gochuu akka qabanii foormiiwwan kam guutuu akka qaban quunnamuu danda'uu qabu. Namoonni isa kana irratti egaa nama 5 ijaaramuu qabdu nama 18 umuriin isaa 18 fi isaa ol ta'edha. Ulaagaalee wanti sun barbaachisu viidiyoon kana dura poost godhe ilaaluu dandeessu. Haguma kanan isiniin jedha maaliif wanti sun inni jijjiirame moo yaadatu ka'e moo jettu haa ta'u garuu gamma lafarratti hojjechaa jirtu jedheen yeroo hunda haasaa yookiis dubbii baay'isuu hin barbaanne haa ta'u stranger to strangeriin ammayyuu hojii itti kee namoonni biyyoota garaagaraa irratti dhufaa jiru kan namoota keenyaaf carraa guddaa ta'u garuu sponsorship by namingidha. Kana jechuun namni nama fidu eenyuun akka fidu eessaa akka fidu beeka jechuudha. Namni achi dhufullee eenyu akkasa fidu gaafatatee dubbateetu fida jechuudha. Kanaaf namoota keenya biyya bakkee jiran amalumaan qalbiitti quunnamaan dhaamsa qooti maallee marsaalee hawaasummaa waan gaarii dhimma itti baanu wanti abdeetii yoo jiraate isin beeksisaa yeroo dhiyoottis jarreen san waliin sagantaa addaa qopheessuudhaaf jirra. Yoo gaaffii addaa qabaattanillee gama tiktookiidhaan guyyaa tokko sagantaa wayii qopheessine jennee
haroo yookiis immoo iskuu waliin dubbannee turre haa ta'u isa kanas isinitti deebina yeroo biroo waan biroodhaa walitti deebina hagasittu itti gaarii